Gammachiifame. Ahadun jechuun tokkoon isaanii immoo sana tokkoon isaaniitu hoggaa gartee gammachiifame. Bimaa daraba jechuudha waan rabbiif hunoo gartee godhe. Bimaa daraba jechuudha gaabbile waan godheen jibbile waan rabbiif. Bimaa daraba waan godheen. Lirrahmaan jechuu rabbiif waan godheen jee. Kadhannaani gaabbilee masalan jechuudha fakkii jebbileeysono. Masalan jechuudha gaabbileeysono. Aya kadhannaani maymaysaaf garte bejannaatii jebbileeysono. Zalla jechuun tahuun jee. Zalla jechuun tahuun jebbileeysono. Kadhannaa wajjin jechuun fuulli isaa garte haala ta'uun jebbileeysono. Zalla jechuun hunoonni tahetus. Zalla jechuun ni taa wajhuu jechuudha fuulli isaa ni taamboo. Muswaddan jechuudha fuulli isaa jijjiiramaadha taa. Muswaddan jechuudha akkana yannaani gurraatamaadha taa jee. Masalan jechuun gaabbileessa misaalaaf. Ayya akkana yannaani gaabbileessoonoo gartee. Yookaan gartee bifa ayya akkana yannaani bifa gartee biliin ilmaanummaadha. Bifa gartee ilmaanii. Wayidaa bushira hoggaaniif gammachiifame ahaduun jechuun tokkoon isaanii bimaa daraba jechuun waan rabbiin godhe bimaa daraba lirrahmaan jechuudha waan rabbiif godheen masalan jechuudha gartee bileessoonoo kana yannaan bifa ilmaanummaa kanaan jibbileessoonoo bifa ilmaanummaadha. Zalla jechuun ni ta'a jee zalluu wajuu fuulli isaa immoo kana yannaan li'annal walada yakuunu jechuudha mumaasilan jibbileessoo fakkii. Fakkii qabil waalidihi المعنى أنه إذا بشر أحد بأنها ولدت له قبل بسيف قرأته hoggaaniif gaabile ilmaan sanii sii dhalate hoggaa jaanii isaan bintu irtanama gaabile sono ihtamma lidhalik sanumaaf yaaddawa وظهر عليه أثره هو معنى قوله ذل وجهه مسودني. وهو كظيم. وهو كظيم jechuudha inni gartee haala yaada guutamaa taheen jee. أومن ينشأ. Awaman yunasha'u jechuu rabbii jaate awaman yunasha'u jechuun samee nama guddifamuutu jee. Filhiliyati jechuun faaya adda addaa keessatti ka ganamaa galgala fuula dhadhaa dibatee waan adda addaa dibatee babbareechu fa'a. وهو في الخصام. Kadhannaan gaabbalee sono maal jette? وهو في الخصام. Hayya wahuwa jechuudha haala inni gaabbalee sono. Wahuwa jechuun haala inni في الخصام. Ilfisaam jechuun haala wanni sun hayya namni faaya keessa guddifama suni ilfisaam jechuudha bakka baalaa gaaraadhaatti jee. غير مبين. Hayya akkana jennaani dubbii nama addaan baafne jabbilee sono. Nama dubbii addaa namaa baasuu hin dandeenya. Hayya kana gartee rabbiif gootanii jee waan wayyaa fi gootanii laan. Akkana jennaani gartee bileessu man nasruhu bukkaa'uun jaan dhalaan. Faayidaa harabaatti man nasruhu bukkaa'uun hayya wahadiyyatu jechuudha gaa sariqatun jangaayi. Nama hoggaaniif warra keenyaan laaleetti yeroo inni gara gandaa deemtu haa. Hayya wanni isiin haat wanni isiin fuutu hanna. Amma warra jaartii kan ta'e hogguu takka illee isiin himtu dhugaa bakka warra isaanii deemtu kanatti haa. Maal fudhattee deemtu qaallicha qorqotaa yoo taate malee waan akkasii yoo hatummaan irra kutte malee si wanta si gooti jechuudha. Ayyee egaa bultii diigdii akka waan isiin coccortuun hoggaa laalti. Ayyee bultii si harkaa diigdi. Yooni maallaqa isii bira keesse bakka biraatti kan hin baafne bakkuma warra isaanii kanatti ilaali. Bakkuma warra isaanii kanatti achi guurti. Ayyee ammas hoggaa amma hoggaaniif gandi walitti wal lolan gargaarsa biraan qabdu. Amma waa xiqqisho waa babbaran malee haa waan raxayisan. Amma babbarte malee duratti namni wal lollaan abbaa kiyyaa fi obboleessa kiyyaa wal lolee jechuu haa jaarsaa fi nama biraa wal lolee hin qabdu. Gadhaabe kan jettan gartee. Qaalichaa fi qaalichi wal lollaanii walitti utaalanii beektaa. Intalli miila jalaan hafuudhi yoo jedhan hoggaa inni. Qarree irraa hoggaa qarree irraa hangee. Egaa inta miila jalaa fuudhi jeeni jaan jalaa. Akka lafa fuudhee ee jettee walleen huwa waan taate isiin jalaan taate akkasitti gogiin inni dachii qotee gadhaabe jettee jaan. Dachii gadha. Egaa lafa gajjabe isiin gadhaabe atis gaduma dhaabi miila. Ayya maal jette. Akkasitti isiin wanasruhaa man nasruhu bukaa'uun. Ayya wahadiyyatuhu sariqaa. Ayya nama hoggaanii fi waasitti erguus sariqa hanna beekumaafu qabda. Ayya nama ammas tumsisaalleen booyaa. Ayya san gaabbalee soonoo akkamitti rabbi gootanii. Awa man yunasha'u jechuun samee wayin isin gaafadhaa nama guddatuutu fil hilyati jechuudha faaya keessa jee. Wahuwa jechuun haala inni jee fil khisaami jechuun muggidii keessatti jebbile haala inni muggidii keessatti yookaan yeroo falamaadhaa keessatti jee ghayru mubiin jechuun dubbii gartee addaan baasuu hin dandeenye addaan baasuu hin dandeenye ni gaabbaleessuun kanaa ni gaabbaleessuun rabbiif gootanii jaaya. وجعلوا الملائكة Wajaaluu isaani godhan malaayikata jechuun malaayikaa ni godhan jee. الذين Kana yannaa ni gaabbaleessuun isaan garte. Kaani taasisan gaabbale malee kaani taasisan jee. الذين هم Alladiina hum jechuun isaan sunuu jee. عباد Ibaadu Rahmaan jechuudha gabroota rabbii gartee kataasan ammoo jeyyaa. Inaasan jechuudha dubra gaabbaleessuun. Kana yannaa ni dhalaadha taasisan jee kaa dubra taasisan jee. شهدوا Ashahiduu samee wayin isin gaafadhaati. Ashahiduu jechuun sa isaan achi jiranii jee. خلقهم Sani dhufanii je khalqa uumaa isaanii. Aye sani فتقتلوا dhufanii jebbeleeysoon. Aye uumaa isaa hoggaan isaan uumusanii. Akkaan saala dhiiraatiif saala dhalaa hoggaan itti adda addaan godhu. Hoggaa kana na bira jiranii je. Aye. فتكتبوا Satuktabu jechuudha akkana jennaani lakkii gartee beleeysoon ni galmeeffamti yookaan ni barreeffamti. شهادتهم Aye satuktabu jechuudha gartee beleeysoon ni barreeffamti immoo jebbeleeysoon ni katabamti. شهادتهم Shahaadatuun jechuudha masakkarriin isaanii yookaan jechi isaanii immoo jeyyaa. ويسألون Aye wayus'aluun jechuun ammoo isarraa ni gaafataman jebbeleeysoon. Kana jennaani gartee beleeyso shahaadatum jechuun jechi isaanii sun. Satuktabu jechuun aye satuktabu jechuudha lakkii gartee ni katabamtiifi ni katabamtiif ni galmeeffamtiif shahaadatum jechuun jechi isaanii sun ni katabamtiifi jee. ويسألون Wayus'aluun jechuun ganaadharraa gaafatamuudha ta'an jibbeleeysoon. وقالوا Waqaaluu jechuun isaan ijaan jee. شاء الرحمن Waqaaluu jechuun isaan ijaanii law shaa arrahmaan jechuu rabbiin odoo fedhe jaan jee. ما عبدناهم أي عدم عبادتنا يتور غيره وقالوا نجعل لو شاء الرحمن ربي ندعو فدوباته قرت بليسو عدم عبادتنا غيره يتور نما برا ربي ملي سقب إذا قبروا ملي نما برا قبروا ربو خين يودو فري ما عبدناهم ما عبدناه يتون سلا نتيسان ما وان قبروا جان بليسو وان سلا ربي قد قبروا خنا hin gabbarruu isaan nu dhiise malee ما ilaal لهم siistama namni kun amma ayya egaa amma misaalaniin farshoo duubee aanan isin jechuu danda'a bar ayya akkanannaa waa maqaa bareedaa tokko gaabbaleeysoon rabbumaatitu nu fedhe maal waa duuba nuti hin goone rabbiitu nu fedhe jechuun kun amma silaa waan haqaa takka fakkaata laakiin isaan baaxila haqa godhuudhaa deemanii jechuudha. Wahaadha kalimatu haqqun uriida biha albaaxil jedha. Ayya maal jette? ما لهم Akkana ni gaabbile maalahum jechuun isaaniif waan ta'an ya rabbii jaqaala ta'aalaa rabbiin je maalahum isaaniif waan ta'an jee. ذلك Ayya akkana ni gaabbile silaa garte wayi nuti waan biraa gabbarraa jechuu isaanii kanatti jee. علم Min ilmin jechuun beekumsi gaa tokkolleen jee. هم Minhum jechuun isaa waan ta'ani jee illaa yaqrusuun orma kijiboo malee waan ta'ani jecha isaanii san keessatti ayee kijiboo malee waan ta'ani jebbeleeysoon jecha isaanii keessa silaa nuti rabbumaatti nu dhiise malee. Waan gabbarru jechuun sanitti gaabbileeysoonoo isaan waan taane laa yakrusuun orma kijiboo malee gaabbileeysoonoo orma karraas jecha karraasaa uumuu malee waan taane hayyee. أم آتيناهم Ama ataynaahum jechuudha sanuti gartee bira isaaniif ni kenninee jee. كتابا Kana sanuti isaaniif ni kenninee jee. كتابا Kitaaban jechuun kitaaba isaaniif kenninee jee. قبلي Min qabli jechuun quraana kanaan duratti jee. فهم به Fahum jechuun kan isaan bihi jechuun kitaaba san jee mustamsikoon jechuun qabatootaan jibbileessuun kana yannaan kan isaan gartee isa qabatanii gartee irra jiraatan jibbileessuun kan kitaaba qabatan eenyumaan qabanii kijibaa jechuudha. أيام آتيناهم كتابا من قبل يجتون بل آتيناهم كتابا من قبل القرآن مكتوبا إليهم لا كغرا ثاني كتبه فيه عبدوا مالتو كان كيسا كيسا جرا فيه عبدوا أي جبرا يجتون غير الله نما رب تهين جبرا خجو أيتنا أنني قبل فيه يتورا سكيسا كيسا عبدوا غير الله يتو قبل يسونو هم بيدو بسن فرتنين فهم isaan bihi mustamsikuun jechuun kan qabatanii ta'aniin gabbeleessoon ayye. بل قالوا Bal qaaluu jechuu lakkii isaan ijaanii jee. إنا وجدنا Innaa wajadnaa jechuu nuti ni garre majaan jee. آباءنا Abaanaa abbootii keenya yookaan manguddoo keenya immoo. أمة Alaa ummatin jechuudha garte beleessoon diinirra garra jaan jee. وإنا على Kana jennaan millaa tokkorra garre gabbeleessoon karaa tokkorratti garre immoo jeyyaa. وإنا على وإنا jechuun caalaa saarii faana saanii irra jee muhtaduun jechuu dhagaa qaceeloodha jaan gabbeleessoon nuti qaceeloodhaati aya gartee badhiisuu hin dandeenyu jaan jee. وكذلك وكذلك jechuun akkuma kana jee. أرسلنا Dubbiin gartee akkuma sii hime gartee bilee kanaati gabbeleessoon aya dubbiin akkuma sii hime kanaati qabadhu jee. ما أرسلنا ما أرسلنا jechuudha dubbiin gartee bilee mushriktoota gartee akkuma sii hime kanaa qabadhu yaa. Egaa dubbiin mushriktoota akkuma sii hime kanaa dhagayi jechuudha. Ayyee. ما أرسلنا ما أرسلنا jechuun nuti waan ergine jee. قبلك من قبلك jechuun siin duratti gaabbilee الأمر كذلك maal jette. من قبلك jechuun siin duratti jee. في قرية Mandara tokkollee keessatti waan ergine jee. نذير Min nadiirin jechuudha dinniin agarte biree tokkollee gartee keessatti waan ergine jee. إلا قال Illaa qaala jechuun yoo jee malee waan taane jee. اتركوها Tarabuuhaa jechuudha duroomaan isaanii yookaan garte bileessoon irra garte bileessoon kana yannaan egaa bileessoon irra qabaataan isaanii irra qabaataan siidhaa yoo jee malee waan taane jee bileessoon. Agniyaa'uhaa jechuudha garte bileessoon irra dureessi isaanii gaabbileessoon jimaal jette. إنا وجدنا Warra gaabbileessoon ayya dureessaa fi gartee irra qabaat matootiin isaanii jechuudha nama lamaan kanarraayi. Namni jallata sababaa isaan lamaan kanaatiin ni jallata. Ayye. إنا وجدنا Innaa jechuun nuti wajadnaa ni garre immoo. Abaanaa abbootii teenya ni garre immoo jee. على أمة Alaa ummatin jechuudha gaabbileessoon gartee. Alaa ummatin jechuudha karaa garte bilee shirkiidha. Karaa shirkiidha kanarratti garre jaan jee. إنا على آثار وإنا على آثارهم jechuudha ummatin egaa quraana keessaan meeqa jenne haa takka ummatanii maanaa millaa kanuma amma jiru kana takka jii asirraa kaas kanuma oofta zamaanuma rabbi si godhe haa karaa dheeraa maan oofta asirraa achi lakkaaye haa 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 hayyee haa ما الدليل عبد النور ما الدليل ايه أنا أمة قانتا لله ها بخاري لنا أني ما سنجا سنجري يأتي بكاتي دوبو ها ها سكني نجامة نتلما ست سنة خني نجا. Kunoo jara kana millaan quraanni ummatani meeqaa jira quraana keessa? Haa afran. Haa hayyee mee kanuma zamanaa san naa himati daliila irratti. Haa awwa qabamte gaarra awwa usgaa ati eenyu si himeemi ati nuun beeytuyi. Haa haa Yusuf ma keessa jira? Haya abboo gaa kana attuu kasulaa quraana homaa qabu gaa si girgireessite gaa maalayaan nama biraati. Haa maal jette? Haa birraanumaan guyyaa si ooluu haa? Haa duuba maal naan jette? Awoo gaabbile waddakara jedhamu maal jedha? Ana unabbiikum bitaawiilii sun maana jamaadhaa bar sun awoo naaf atis kufne akkasuma eeha sanuma jirra kaa nuti tokkuma jirra kaa aboo beleessu halkan miila nu jalaan kaasinaa haa haa jamaa hoo Walammaa wara suuraa qasasaniisa hayyee haa masoo imaama isa imaama lakkisheetti kanaa fudhateera haa yadeeminu. وإنا على آثارهم وإنا jechuun caalaa asaariin jechuun faanta isaanii irra jee muqtaduun jechuun takattaloodha gaabbilee sono tana yennaa faana isaanii irra takattaloodha boojee قال qaala jechuun ni jeejee أولو جئتكم qaala kullu nadiirin jechuudha qaala kullu nadiirin jechuudha gaabbilee sonoon ayyee ummatiin jee lumamni jee tuttummaan Tuttummaan gaabbilee soonoo uummataatu gaa. Tuttummaa rasultootaatu uummata isaaniitiin ni ja'an. أولو جئتكم Awalaw ji'tukum jechuudha haalaan gartee ani isinitti dhuftee hunoo dhufettillee jedhe. Awalaw ji'tukum jechuun isaanii ayattabi'uuna jechuudha gaabbilee soonoo yaa taqtaduuna bihim. Yaa taqtaduuna bihim jechuun isa isaanitti numa hidhattanii gaabbilee haalaan ani gartee isinitti dhufetti gaabbilee soonoo akkana jaagaa maal jette. بأهدى Qaala jechuun ni jee kullu rusulin jechuun tuttummaan ergaa yookaan kullu nadhiirin tuttummaan ayyadinniinaatu ni jee luumamiin jechuun ummata isaaniiti ni jee. Awalaw jiitukum jechuun isaa haalaan gartee ani isinitti dhufetti illee gaabbilee soonoo jalma deemtanii jalma takattaltanii biyaadaa jechuudha qaceelloodhaan jee. مما وجدتم عليه Ayyaakkarannaani biyaadaa jechuun qaceelloodhaan haalaan ani isinitti dhufeenan boojayyaa. مما وجدتم عليه مما وجدتم عليه ومن القاعدة المعلومة عند النحويين يجورا قابل سونو جنه أي أن الواو يجورا قرت بواوتين إذا دخلت يجورا على شرطيته تكون قابل سونو تكون قابل حالية أي قرت بليوخاو زايدة تاتي قائمة الجت مما وجدتم عليه مما وجدتم عليه يجور وانس رنقرتني الرموجي آباءكم Abaakum jechuun abbootii teesse yookaan manguddoo teessan jee. قالوا Qaaluu jechuun ni jaan jee. إنا بما Innaa jechuun nuti dhibbaa dhibbatti bimaa ursiltum bihi jechuun waan isin isaan ergamtan kanatti immoo كافرون kaafiruun jechuun kafroodha jaan isin hin dhugoomsinu yaabbaleessoon odootuma isaanitu dubbatuudha jiraniiti. Amata dhufaa dabraa kaamata dhibba gaabbilee soonoo sagaliif shantaffaa keessa taa'e hundaan akkana jaanii quba qabaadhu naabi'ati. Zamanuma xiqqaa ganda tokko keessa teenya rabbiin nu diriirsuun hanguma tokko nu jala yaasuunu beekuun rahmatu min Allaahi gaa'e. Haayya maal jette? فانتقمنا منهم قال لهم رسولهم جتورا تتبعون آباكم جتو. أي قال لهم رسولهم. أتتبعون آباءهم كانت وياه آية ديمنون. فانتقمنا منهم. فانتقمنا يتون الهود بان منهم يتون إسان الرا الهود بان وقا كتاتا نبافن. فانظر. فانتقمنا يتون كتاتا نبافن جي. منهم. منهم يتون إسان سنرا كتاتا نبافن بوجي. فانظر. فانظر يتون ميلاني لالچ gartee kana yannaan laalcha keessaa saniin meelaalii gaabbilee gadi kiloominaan jechuu bargaa. كيف. كيف كان يتون كتيجي عاقبة المكذبين يتون قبل بودين ورر قولتين رجبسيسي بودين ور غامبيوتا خين رجبسيسي من التتلالي قال إبراهيم. بدف مون بنف قبل سون واتكل جرنيا أي قرتب بليسون فإن آثارهم موجودة جتورة. Egaa nama waa laaluu danda'uuf waan irraa gorfamu faanta takka takkaatiitu waan xiqqoo tokko takka hafe malee tokkolleen isaaniitu ayyee lafatti hin nafne mee laaliyya. Akkuma kana uummanni kun yoo qooqanis gaambilee uummanni kee kun yoo qooqanis irraa ol hin qabnu akkuma isaa san goona ayyee goona jibbilee soona ayyee. وإذ قال إبراهيم. وإذ قال إبراهيم يتوم يدب ديانا محمد أي إذ قال أقاجي سن إبراهيم يتو نبي إبراهيم أقاجي موجي. لأبي. لأبي يتون أبا ساتي في جي. وقومه. قومي يتون لمي ساتيني سقاجي سنجي. إنني براء. إنني براء يتون قل كل واد أقاجي موجي. ما تعبد. إنني براء يتون قل كل واد مو. مما. مما تعبدون يتوان سنغرت بري ربي قد تقابل قبرتن كان يناني قابل سونو إنني براء قل كل واد مما تعبدون وانسن ربي قد تقابل سونو كان يمناني قبرمتو تاونو قبرمتو قاتي وان قبرمت وان قبرتني سيخا وان قبرمتو تات قبرمتو أي taasiftan sanis gaabbilee sono waan isin rabbii gadi gabbaramtuu taasiftan san irraan qulqullaawaadha. Hayyee. إلا الذي فطرني. إلا الذي فطرني jechuu rabbii na uume san malee immoo jee. إنه. Gadda guutuu keessa dhaabbate illaa ibaadatu alladhii fataranii. Ibaadaa rabbii na uume malee irraa qulqullaawaadha immoo jee. إنه. فإنه jechuun bar rabbiin kiyya sun jee. يهدي. Kana yannaan wulii dagatee loorra naunoo garte bileesoono. Qaceelloo inni narraa fedhuu liilala na kaa'uudhaa taa bileesoono. Qaceelloo inni narraa fedhu. Ayeetanirra na galateeffatu gaabbileesoo kan irra galata naa galchu. Wulii dagarteerra na kaa'uudhaa taa jee. وجعلها. وجعلها jechuun kalimaa sanni godhe jee. كلمة. وجعلها jechuun kalimaa tooyidaa sanni godhe nabi Ibraahim gaabbileesoono. كلمة. وجعلها jechuudha jecha gaabbileesoono tooyidaa sanni godhe kalimatan jechuun jecha jee. باقية. Haftuu taate godhe jee. عقبه. Kana yannaani gaabbileesoono jelle alladhii fataranii. Ee khalaqani. Kasi ayyee. وقال إبراهيم قبل سنو أي الذين قبل قلدوا آباهم أي كلنا وربوتي سانت وقومهم الذين قلدوا آباهم جتوا وعبدوا الأصنام أي إنني براء مما تعبدون أي بريء من هذه الأصنام أي تابوت كان يقع وجوبا لا أعبدها قبل سنو أن سنقبروا أي ولا أدعوها يتور ولا أتخذها آلهة أي بل قبل أكفر بها Ayyo waan isin rabbii gadi gabbartanitti kafara malee ni guba malee ni ciccira malee jaa. كلمة باقية. ها وصى بها إبراهيم بني ويعقوب أي يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون jechuu sanii tokkuma ta'e jechuudha. Ayya maal jette? كلمة باقية. Haa akkana jennaan fi yaaqibii jechuun wal hortee isaa keessatti jee. لعلهم يرجعون. لعلهم يرجعون jechuun akka isaan deebi'aniidhaaf jecha gaabbilee ila toohiidi. Mina shirki gaabbilee sono gara toohidaa waan irra jiranirraa ay gara waan duraan balaaleffatanitti akka deebi'aniidhaaf jecha jee. متعتم. Bal jechuun dhugatti Rabbii jaa qaala taalaa Rabbiin ije bal mattaatu jechuun lakkii naatu qananiise jee. هؤلاء Haa'ulaa jechuun orma kaafirtoota warra Makkaa kana naatu qananiise jee. وآباءهم Wa'aabaa'um jechuun abbootii isaaniitii naatu qananiise jee. حتى جاءهم Hattaa jaa'um jechuun amma isaanitti dhufutti alhaqu jechuun quraanni amma isaanitti dhufutti jee. ورسول مبين ورسول مبين jechuudha gaabbiran ergaan zaahiraa ergaan zaahiraa yookaan ergaan dirree baate amma isaanitti dhufutti jee. ولما جاءهم Walammaa jaa'um jechuun ogguma isaanitti dhufe jee. الحق Alhaqu jechuun quraanni ogguma isaanitti dhufe jee. قالوا Qaaluu ni jaan jee. هذا Haadhaa jechuun quraanni kun jaan ammoo. سحر Seerun jechuun falaadha jaan jebbelee kana yennaan egaa haadhaa jechuun inni kuni seerun jechuun fala jaan jee. وإنا به Haadhaaf ilma addaan baasa gaabbileessoo isaaniitu laa tajidu qawma yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir gaabbileessoon namni hoggaa imaana qabu nama gartee taane jaalalloo qalbiitti gadhiiseen godhatu irraa hin maddi maynaanii karma laalanii jaan jechuudha. Ayyaa haadhaa fi abbaadha wal jibbisiisa ilmoo fi haadha wal jibbisiisa jaan gaaboo. وإنا به Wayinnaa jechuun nuti biisatti jee kaafiruun jechuun kabroodha jaan ammoo jeyyaa. Waqaaluu jechuun jaan jee. لولا نزل Kana yennaa lawlaa nuzila jechuun hallaa nuzila samaa buufamuu dhabe jaan jee. هذا القرآن Haadha quraanu jechuun quraanni kun maa buufamuu dhabe jaan jee. على رجل Alaa rajulin jechuun gurbaa irratti immoo jee. من القريتين Qaryateen jechuudha agartee mandara lamaan irraa immoo jee. Gurbaa sun guddaa katee jibbeleessoon mandara lamaan irraa agartee beleessoon gurbaa irratti maan buufin aziimin guddaa katee gurbaan sun laal. Ayyi akkana jennaan egaa beleessoon jenayee. Haaya aziim ayyi akkana jennaan egaa bele filjaa jechuudha wal maali. Qabeenya keessattii fi ayyi akkana jennaan egaa bele sadarkaa keessattis kan Muhammad miskiina dheengadda re'ee nuutiis tarabbiitu wuu ilaallatti. Ayyi isaan beeka malee akka isaanii isaan maana wanni isaan qiyaasanii walitti fidanii ja'anii namtichuma silaa qabeenya qabu rabbiinis waa itti kennataa jechuudha yaadan namicha lammi isaa guddoodha guddoodhaati rabbiin waa itti kennata malee nama lammii xiqqoo haadhaaf abbaan qabne hiyyeessattumaan akka nuti yaadan isaan. Haayye jari lamaan baana kun gaabbileessoon walitti jiru mugiiraadhaatii fi gatti bileessoon. Hayye akkana naan urwata gaabbileessoon Mas'uud Saqafi. Hayye. أهم يقسمون Ahum yaqsimuuna jechuun isa isaan garte bileessoon isaantu hiramoo jee. رحمة ربك Waxyii rabbii keetii isaanii hiramoo jee. نحن Hayye akkana naan maaliif akkana jaangaa waxyii rabbiin nuutu kennataa rabbiin naanu jechuun nuutu jee. قسمنا Hayye nuutu gartee hiraa bainahum jidduu isaanii immoo jee. معيشتهم Jiruu isaanii keessatti ilaala waan isaan jiraataniin jee. الحياة Jiruu duniyaadhaa tana keessatti jee. ورفعنا Warafaanaa jechuun ol fuuna jee. بعضهم Kana yennaan warafaanaa jechuudha gatti bileessoon. Kana yennaa ol fuune jee. بعضهم Nuti ol fuunee kunne warafaanaa jechuun nuti ol fuune baadhum garii isaanii jee. فوق بعض Garii gubbaarratti ilaal. Ayee garii garte bileessoon maal jette. فوق بعض Garii gubbaarratti ol fuunee kannaa keessatti. درجات Ayee darajaatiin jechuudha fi darajaatiin jechuun sadarkaa keessatti jee. يتخذ Liyattakhidha jechuun wanni ol fuuneef liyattakhidha jechuun akka godhatuudhaaf jecha jee. بعضهم Gariin isaanii immoo jee. بعضا Baadan jechuun garii jee. سخريا Kuriyyan jechuudha wanta yookaan garte bileessoon. Kana jennaan kuulii garte bilee akka godhatuudhaaf jecha gaabbileessoon. Akkana jennaan gaabbileessoon kuulii akka godhatuudhaaf jecha jee. رحمة ربك Haa hojjeta. Ayya kaan amma rabbiin qabeenya itti kenne. Ay humna itti hin kennine. Ay afaanis itti hin kennine. Afaanillee ofirraa dubbachuu hin danda'u. Ay asuma fuudheetuma kanatti gadhiisa. Hoggaa namaa wal lolan. San keessa maallaqaatu san keessa hanaasawaaf isa. Kaan ammoo qabeenya itti kennee humna dhoorke. Makiinaa tasaabii meeqa fe'ee bakka tana jiise laal. Hoggaa jiise iyyaalli kun durriyyeen kara kanaa wal yaamti allattuma foon harkate godhe. Waraabessuma gabbee raqa harkate. Garayyuu galitti go'aniituma luuqaa tokko tokko taran lama lama sadi sadi hun gayuuf. Alhamdulillah nu kan maala keenya yaani kun laafaan kun asumaa shorraqeetu boondaa guddaa kana maallaqa agartise hoodhaa moo hoodhaa jedha silaa luuqaa tokko lafaa fudhatuu hin danda'u beeka. Rabbiin liyattakida ba'duhum ba'dan sukhriyan wallaalaan namni wallaalaan kuni nama beekumsa qabuuni beekama jechuudha. Ayya san kaddamu kun moo ayya akkana naani gaabbalee soonoo jeeni aangoo qabu gaabbalee aangoo isaatiin kaddamama. Kan humna biraa hin qabne afaan qabaati. Ayya akkana naani gaabbalee soonoo liyattakhidha ba'duhum ba'dan wayattakhidha al-ghaniyyu kal-faqiira. Ayya warru'asaa jechuudha gaabbalee soonoo maal warru'asaa والرئيس المرؤوس مرؤوس hogganamaa jechuudha. Aya kananaani gaabbale wal qawiyyu jechuudha gaabbale addaciifa. Jabaanis gaabbale sono. Aye والحر العبيد. Aya kanana والعاقل jechuudha من هو دونه gaabbale sono. Aya في العقل. Aya والعالم gaabbale الجاهل. Aya kananaani وهذا في غالب أحوال gaabbale أهل الدنيا. Akkuma kana gaa jiruu duniyaatu akkana. Wabihi tatimmu ayya masaalihahum ayya wayantazimu jee. Isa wal fudhatee maan jenne ayya wayantazima maashim maashum jechuudha gaa wayasilu kullu waahidin minhum ay ilaa matluubihi ayya akkana jeeni gaabbileeysoon maal jette aya deeminu aboo maaloof ورحمة ربك maaluma rabbi godhimmoo warahmatu rabbika jechuun ammoo rahmata rabbii keetiitu jannata rabbii keetiitu jee خير khayrun jechuun caala jee mimmaa yajma'uuna waan isin walitti qabatan irra gaabbilee jiru duniyaa tan irratti. ولولا أن يكون ولولا أن يكون الناس jechuudha ولولا كراهية أن يكون الناس jechuun namni gaa ta'uu ayya jibbuun keenya odoo argamaa ta'uu baate jee أمة واحدة ayya akkana naani gaabbilee soon ummata waahidatan jechuudha ummata takka bichaagaa ummata karaa tokko irra deemtu alal kufri lajaalna لجعلنا silaa nuti ni goona jee من يكفر nama kafruuf ni goona jee الرحمن rabbu battuu nama kafru hundaafuu ni goona jee بيوت manneen isaanii ni goona jee sugufan jechuudha akkana jennaani gaa gombisaa immoo jee فضة gombisaa gartee min fiddatin gaabbilee sona fiddaarraa taa'e goonaasi nama kanaatu hay boo namni kafree wakkana waa harkata ayya akkana jennaa nuti kafru qabna jee kufrummaarra walitti addeebi'ee tokko ta'aaf dhabna malee sila akka tokko inni namni kun ayya garte bileeysoon tana irraa jibbine malee akka silaa kafru yoo barbaanne hunda nama kafre hundaafuu kanuma goone laakiin har'a tujjaarri muslimaatiin ni jira tujjaarri kaafiraatiin ni jira akkasii wal keessa goone jechuudha. Ayyee. ومعارج عليها Ayya akkana jennaan gaabbile ammaa sullamoowwan jee. عليها عليها يظهرون من فضة ومعارج سلموان أي من فضة رات موجة عليها يظهرون كان سر تولين قرن جبليزون هي الله سبحانه وتعالى أعلم. آية. أدم.